Abbichuu leenca warra jaarsoo Itoophiyaarra duraan waaqaa kan gadi roobu bishaan qofa ture yoo cime ammoo cabbii. Amma garuu wanti ta'aa jiru uummataaf haaraadha. Jettiin faashistii Mussolonii akka allaattii samiirra balali'aa uummata miskiina kanarratti boombii roobsisaa jirti. Waan bishaan fakkaatu aara wayillee yoo gadi facaastu uummanni waan hafuura nama dhorkee ukkaamsee nama ajjeesuu hin seene. Eebodhaan akka hin waraanne samiirra balali'aa hin naqqaban. Shimalaan akka hin qolanne ammoo boombidhaa humna shimalaati oli. Kana waaqni yoo deebise malee uummanni biyyattii manni isaa ibidda samiirraa roobuun yommuu gubatu ilmaan isaanii hafuura baafachuu dadhabanii inqirfachaa yemmuu dhuman mimmaan isaanii facaasu malee waan biraa gochuu hin dandeenye. Cinqii, ciniinsuu, boo'icha. Madoona qarqariika. Beeksisa qarqariika. Madoona qarqariika. Uummanni nagaan jiraachaa ture qaama alaa meeshaa ammayyaa hanga funyaanii hidhatee ajjeesaa ooyiruu isaa gubaa duguugaa itti dhufe kana ofirraa qolachuu dirqama itti ta'e. Taankii ammayyaa gaachanaan qolachuuf boombii jeettirraa itti roobu waliin wal danda'ee falmuuf kutate. Irri gaafa cinqii qaxalee haati deesse hooggantoonni waraanaa yeroo sanii lijuu jechuun kan beekan mucaa daa'imni xiiqin machooftee yeroo kana asanjiraa qallaan onnee migiraa jechuun seenaa garaa nama hin baane jagnummaa dhugaa kan hojjetee fi kan hin leellifamne abbichuu yeroo kana mul'ate. Seenaa gootummaa leenca warra jaarsoo fi taawuraarii abbichuu. Seenaa abbichuu baruuf miiloon hayyoota seeraa fi qaama dhimmi ilaallatutti bilbilee hedduu dubbisuuf yaaleera. Profeesar Tasammataa qorataa seenaa Yuunivarsiitii Finfinnee, obbo Alamaayyoo Hayilee qorataa seenaa Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaa, barsiisota seenaa Yuunivarsiitii Madda Walaabuu fi Jimmaatiif qaamolee dhimmi ilaallatu birootiif illee gaafii dhiyeessinee turre. Hunduu abbichuu maqaadhaan ni beeku. Seenaan isaa garuu ganaa qoratamuu qaba. Kanaaf nuti kana jennee waan irratti haasofnu waan bal'aa hin qabnu yaada jedhu nuuf kennan. Seenaan abbichuu ammoo awwaalamee hafuu hin qabu.
Kanaaf kitaabota waa'ee abbichuu irratti barraa'an barbaachuu yaali. Kitaabonnis waa'ee abbichuu kan haasa'u hin jiru. Kitaaba tokko malee yaa Habashaa jabduu kan jedhu. Waa'ee kee warri si biraa yoo si himuu dide, gootummaa kee warri ati wajjin kuftee kaate bruqxee cabdee yoo dhoksan, seenaa kee awwaalan warri ati duute fi jiraachifte, waa'ee kee cicmicic xixambaa yoo jechuu didan, saayyuu kophaa kee osoo hin taane kaan jiraachisuuf jecha obbolaa kee lamaaf abbaa kee gaafa dhabde maal beekan Waaqni waan siif fidu. Injiinar Adolf Parlsak dhalataa Czech Republic Czechoslovakia Beeronitti dhalate. Seenaan raajii hurufa Salaalee keessatti isa qunname kitaaba isaa Habasiikaa Odeessee jedhu irratti waa'ee gammee warra jaarsoo Abbee jechaa sassachuun seenaa isaa barreesse. Seenaan abbichuu gola Oromiyaa keenya har'aatiin isiniif dhiyeessinu kitaaba kanaa fi kitaaba satatee Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed barreessan irraa nu faana tura. Seenaan abbichuu amma hojjetee illeellifamne jechuu dursanii kan hubatan Ministeerri Muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed kitaaba isaanii maqaa Diraas jedhuun barreessan satatee irratti fuula 9 gubbaatti akkana jechuun barreessan. Seenaa keenyaan wal qabatee hanqinnii fi gadi bu'iinsi hawaasummaa mul'atu aadaa keenya keessatti seenaa ni galmeessifna malee hin barreessinu jechuu qofaa miti. Ka'umsa ta'eenis ta'u akkuma addunyaa biraa dhaloonni dhufu ragaa kaleessaa akka ittiin hubatuu fi qoratu, har'a isaa akkaataa ittiin hubatuu fi sirreessuu danda'u, akkasumas boruu isaa ittiin raagu jecharra dabree barreessuun kaa'uu jalqabnus gootummaa seenessuu fi seenaa dhugaa barreessuu jidduutti daangaa osoo hin kaa'in yeroo dheeraa nutti fudhateera. Kanaafuu hojii irrattis ta'ee carraa seenaatiin seenaa galmeessuudhaan yommuu walitti dhufnu hunda dhugaa yookiin haqa dhugaatti dhiyaate madaaluun ragaa dhaloota dhufuuf dabarsuurra hafuura dhuunfaa sheexanummaa fi qulqulluu keenya qofa keessa dabarsinee kan jaalanne lafaa kaafnee samiirra yoo keenyu kan jibbine ammoo daaraa itti dibnee qofforree maqii salphifnee awwaalla. Kitaabni oolmaa iddoo waraanaa yaa Habashaa jabduu jedhu obbo Tacaannee Gabreen hiikamee osoo nuuf hin dhiyaatin bar gootonni Maayicaw, Raas, Dajjaazmaachii fi Fiitaawuraariiwwan malee maqaa goota lolaa fardaanii abbichuu jedhan hin beeknu ture. Abbichuu nagaa nagaa qoreen siin waraaninii sirba jedhu dhaggeeffachaa kan turre yadaloo yookiin ammoo walaloo isaatiin harkifamneeti malee mucattii qacalee bakakkaa onnee guutuu lafaa dhufa hin mo'amne sana jejuuf kan sirbame akka ta'e hubatee kan sirbaa ture xiqqoodha. Nutis taanee barreessitoonni seenaa keenya seenaan keenya warra nu hin cinqine taanee waan hojjetamneef dhimma keenyaaf keessummaa taanee abbichuuwwan kumaatama daganneerra.
Sillaasee mataan isaa mucattii Dajjaazmaach Bicuun tun nuti oliiyyuu seenaa gootummaa guddaa hojjechaa akka jirtu ni dhageenya jechuun loltuu jajan qorattoonni seenaa keenya ittiin bulinnaaf jiraatan qofa osoo hin taane barreessitoonni keenyas akka hin jirreetti lakkaawanii callisanii biraa dabranii turan jechuun kitaaba isaanirra kaanii jiru. Leenca warra jaarsoo abbichuu nagaa nagaa qarreerran marmaarinii achittuu nagaa fayyaa qoreen siin waraaninii sirba seenaa guddaa of keessaa qabu sirba mucaa qacalee xiiqin of wallaalee abbaa isaa fi obbolaa lama rasaasa diinotaatiin of biraa dhabe. Abbichuu warra jaarsoo. Malona karkarika Bekisa karkarika Malona karkarika Mi malosa karkarika Kanaaf seenaan abbichuu kan dhokatee hafe. Abbichuun lola kanarratti yommuu hirmaatu dargaggeessa mucaa umurii 16 ture. Akka sirna gadaa Tuulamaatti daa'imni tokko dhalatee hanga waggaa 8 gudiruu yoo ta'u waggaa 8 hanga 16 immoo gaammee jedhama. Akka kitaabni kun jedhutti barnoota isaa Finfinneetti barachaa kan ture abbichuun osoo xaaliyaanonni biyya isaa hin wariirre ta'ee bara itti aanu barnoota olaanaaf Faransaay deema ture. Garuu dubbiin akka hin taane taanan abbichuun amma odaa jala taa'eet gamatti awwaala obboleessa isaa laalaa koloneel Kanovanov, Adolf Parklaskii fi Dajjaazmaach Abarraan ammoo gamana ta'aniit abbee ilaalu. Dajjaazmaach Abarraan rakkoo keessa jira. Abbaan abbichuu fi tawraariin hoogganaa waraanaa warra jaarsoo osoo qabsoo irra jiruu dhibeen du'eera. Abbichuu odaa jalatti ilaalaa Dajjaazmaach Abarraan koloneel Kanovanovii fi Adolf Parlaskiin akkana jedheen. Agartanii dura osoo salaalee hin ka'in hoogganaan waraana jaarsoo tasa dhibamanii du'an. Sana booda obbolaan lamaan waraana isaanii waliin osoo hoogganaa jiranuu obboleessa isaanii abbii of faana oofanii fidan. Tokko kaleessa waraana isaa hoogganaa jagnummaan fuuldura goree osoo dhokaasaa jiruu lubbuun isaa dabartee hambaatti du'e. Obboleessa isaa immoo diinan haa qabamuu rasaasa madfiitiin rukutamee ciccitee haa baduu hin beekamu. Amma kan harkatti hafe mucaa daa'imaa haati ganaa yeroo achii kaanu adaraa jettee natti kennite maalan godha. Meeshaa waraanaa itti kennee osoon gara salaalee ergeerree shiftoota jalaa yoo ba'e raayyaa harkaa hin ba'u. Akka obbolaa isaa waraana kana akka hoogganu godhee yoo du'e immoo ani akka tasaa ta'ee gara salaalee yoo deebi'e akkamiinan haadha isaanii ija isaanii keessa laala. Ijoollee sadi natti kennitee sadeenuu awwaalee akkamiinan bira dhaqa. Kanaan waaqumti na haa gargaaru jedhee itti hime.
Abbichuun abbaa isaa jaarsotti awwaalee haadha isaa kophaatti gatee obbolaa isaa lamaan duukaa bu'ee waraana Dajjaazmaach Abarraa jala hiriiree Teenbeen gahee lola gaafa jalqabaatiin ijji isaa osoo ilaaltuu obbolaa isaa lamaanii fi hooggantoota isaa dhabe. Reeffa obboleecha isaa tokko awwaalee isa lammaffaas buutee isaa dhabee yaadaan barbaadaa erga odaa jala taa'uu jalqabee guyyaa lammaffaa isaati. Abbichuun nama akka hooggantoonni siyaasaa dur yaadanitti yaadu miti. Kan baratee fi umuriin daa'ima ta'us dursee yaadu ta'ullee sammuu daa'imummaan rakkoon marfamee fala dhabee yaadan badee odaa jala guyyaa lama callisee taa'e. Koloneel Konovalov mucaa lafaa dhufeeyyiin kun tapha maasinqoo boo'ichaa fi waca naannoo isaa jiru gatee kophaa isaa odaa jala taa'ee obbolaa isaan nagaatti jechaa jira. Xiiqiin gubatee waan ta'eef carraa kennitee fi osoo ajajaa waraanaa warra jaarsoo gootee wayyaa jechuun Dajjaazmaach Abarraa gorse. Abbichuu gama odaa jalatti ilaalaa. Mala kan dhabe Dajjaazmaach Abarraanis abbichuun maan wayyaa jedhee gaafate. Abbichuunis osoo asiif achiin jedhin obboleessa isaa achi buuteen isaa dhabame yoo diina harka jiraate harkaa baasuuf karaa mishigii diinotaa akka deemu itti hime. Abbichuun qe'ee isaa erga gahee booda qabeenya isaa kan dhumaa kan ta'e qotiyyoota isaa sadeen qalee ollaaf laatee silaa kan hortu qottee kan facaafattu ammattee tuullattu nageenya yoo jiraate abbichuunis qotiyyoota maalirraa godha. Qabeenyi bilisummaan booda diinaan baa dhufee obbolaa isaa dhabamsiise ammas fixaa jiru qonni hin jiru kan jedhe abbichuun warra naannoo isaa mana isaa jiraniin dargaggoota qaxalee xiiqiin gubatte 200 naaf kennaa obboleessa koo as buuteen isaa dhabamin naqee barbaadaa yoo lubbuun jiraate nan argaa yoo du'e ammoo fedheen obboleessa isaa biraa awwaalaa. Yeroodhaaf waraana warra jaarsoo Qanyaazmaach Galataa fi Qanyaazmaach Sheek Huseen abbaa warquu akka hoogganan himee dargaggoota 200 fudhatee karaa diinaa imale. Sana booda abbichuu namuu ijaan argee hin beeku. Akka jettuun nama garree kootu saniini kootuun illee tolee yoo ramte amte jedhiini akka jettuun nama lambii gaanu saniini ganuun illee tolee yoo galte jedhiini tumana himu. Obboleessi inni barbaada deeme garuu diinanis osoo hin booji'amin boombii diinatiinis osoo hin ciccitin waraana Dajjaazmaach Wondoosan waliin malfaa bu'ee lolaa ture. Qabsoo irratti madaa'ee erga fayyee booda gara waraana guddichaatti makamee ajajaa waraanaa ta'eera. Abbichuun isa barbaacha ba'e akka deebi'ee waraana inni hoogganu jalatti loluuf obboleessi namoota hedduu itti erguus abbichuu argachuu hin dandeenye. Abbichuunis hin deebine. Eegee qeerransaa hin qabanis gadi hin dhiisanii waan jedhe fakkaata. Humna waraanaa keessaa dargaggoonni gootummaa abbichuu dhagaan hooma waraanaa isaanii gadhiisanii karaa abbichuu yaa miila koo na baasii jechuu eegalan. Dargaggoonni guyyaa guyyaadhaan hooma waraanaa adda addaa gadi dhiisanii karaa abbichuu deeman dabalaa dhufuun isaanii hooggantoota olaanoo biraa waan gaheef Adolf Parlaask, Koloneel Konovalov fi Dajjaazmaach Abarraan hooggantoota gurguddoon waamuun abbichuun akka deebi'u akka gorsan ajajni itti kenname.
Abbichuun jalqabuma akka qe'ee isaatii ba'een loltoota xaaliyaanii gurmii xixiqqoodhaan jiran barbaadee kan balaa irraan gahaa meeshaa waraanaa fi galaa irraa fudhachaa waraana isaa meeshaa ammayyaa itti hidhee gale. Kana booda loltoota isaa qabatee xaaliyaanonni iddoo hin yaanneef jedhanii hin tilmaamnetti balaa hin yaadamne irraan gahaa gootummaa isaa eegale. Haaloo qabatee ciiqiin gubachaa loon qabu qalee ollaaf laatee qe'ee isaatii kan ba'e abbichuun gootummaa isaa hooggantoota Mosolonii bira waan ga'eef hooggantoonni waraanaa xaaliyaanii shiftoota maallaqa guddaa fi meeshaa waraanaa ammayyaa kennuun waraana abbichuu barbaadanii akka dhahan godhan. Ilaalcha loltoota xaaliyaanotaa kana karaa biraatiin falmina malee qawweedhaan hin dandeenyu jedhu kan qaban mootichi yeroo sanaa Hayila Sillaaseen haleellaa abbichuu loltoota xaaliyaanitirra akka dhaabu የልጁን ነገር አንድ ነገር አድርጉ ዋዬ ሙጭቻ ዋን tokko godhaa ergaa jedhu hooggantoota waraanaa isaaniitiif dabarsanii turan. Abbichuu garuu argee kan jedhu hin jiru. Abbichuun as buuteen isaa dhabame. Shamarreen biyya isaa garuu gootummaa isaa dinqisiifachaa bakkuma jirutti waaqni akka eeguuf mana cidhaa iddoo sirbaa hundatti abbichuu nagaa qarreerran marmaarinii achittuu nagaa qoreen isin waraananii itti fufa. Abbichuun asiin shiftoota waliin wal lolaa osoo jiru maarshaal Baadooliyoo waraana haaraa Roomarraa ergameef shaalaqaa 2 meeshaa waraanaa haaraa qabachiisee naa deeman abbichuun karaarratti arge. Sana booda karam akka deeman erga hordofee loltoota isaa waammatee xaaliyaanonni kunneen eessa buluu akka danda'an dursee erga tilmaamee fala wayii horate. Gaaziiwwan hedduu loltoota xaaliyaan irraa kana dura fudhate iddoo xaaliyaanonni kun ni bulan jedhee yaade sanitti halkan hiriyoota isaa waliin firfirsee lafarra facaasee iddoo qabachiise. Sana booda naannuma abbichuun tilmaame kana xaaliyaanonni qabatanii achi buluuf ta'an. Abbichuun loltoota isaa naannoo san marsisiisee lafa qabachiisee erga jedheen booda naannoo sanatti ibidda qabsiise. Xaaliyaanonni bakakka haa ta'uu salphina haa ta'uu eekkama waaqa haa ta'uu waan irra ga'e waan hin beekneef halkan aaraan ukkaamamanii ibiddaan guggubachaa kana keessaa ba'uuf ennaa fiigan loltoonni abbichuu addaggeessa fuun beektu jechaa addarra dhaabanii jara lafarraa duguugan. Akkamishi godhu laata? Sakkaarama jalla! Adeema keessa dukkana! Sakkaala jaba sana! Akkisa akka jawwa saba! Qurqurte saba! Abdachisa sabaafi! Bariisas namni oduullee warra xaaliyaanitiin ga'u tokko odoo nafin jaratti achii muxuxu godhanii badan.